Artistii jaallatamaa fi beekamaan Natsaannat Warqinee jedhamu du'aan addunyaa kanarraa boqote. Artistiin kun EBS televezyiinii irratti waggaa dheeraadhaaf sagantaa garaa garaa irratti hojjechaa ture. Akkasumas immoo Natsaannat Warqinee diraamaa fi fiilmii garaa garaa irratti nama jaallatamummaa guddaa qabudha. Egaan obboleessi kun dhugaadhumatti diraamaa fi fiilmii afaan Amaariffaatiin hojjetamu keessatti nama beekamtii fi jaallatamummaa guddaa qabudha. Egaan guyyaan har'aa isaaf guyyaa xumuraa taate. Har'a akka ibsamaa jirutti namni kun du'aan addunyaa kanarraa dhibee tasaa isa mudateen boqotee jira jedhamaa jira. Artisti Natsaannat Warqinee nama maatii haadha manaa qabuu fi abbaa ijoollee sadiiti. Egaa kun gadda guddaadha. Namni jaallatamummaa qabu kun yeroo akkas nama biraa godaanu namatti dhaga'ama. Sababiin isaa nama baay'eef gammachuu guddaadha. Namni kun nama ogummaa isaatiin jaallatamummaa qabuu fi fudhatamummaa guddaa qabudha. Darbees immoo ganaa umurii xiqqaadhaan nama boqotedha. Waan baay'ees nama hojjechuu danda'udha. Umuriin isaa ammayyuu nama hojii baay'een isa hafedha. Egaan guyyaa Waaqayyo jedhe immoo hin oolanii. Egaa hamma lafarra jiraatanitti waan gaarii hojjetanii waan sammuu hawaasaa keessatti hafu hojjetanii yoo darban akkas yaadatamu. Namni baay'een darbuusaa fi itti dhaga'amummaasaa gaddasaa ibsachaa jira. Waaqayyo biyya keenya maatii isaa jajjabeessuu jenna. Egaa barattiin bara hamtuudha. Barattii namni godaanuun baay'atedha. Waaqayyo nu haa gargaaru. Waaqayyo dhaloota kana baraaruu gara gaarittis haa deebisu jennaa eebbifamaa.